Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, qalbiin teenya goggooyde hogganuuf fakkaatte ni goggooyden sahin. Shayxaanaatu waa jala barbaaddataa jira beekaa. Shayxaanaatu dhufee maal sin jedha? Waay ati bar khalas qalbiin tee dhagaa taatee jirti. Rabbiin tawbumateetu sirraan qeebalu bar ati faan hogga hunda tawbattee dilii sanitti deebita. Farshoo amma dhuydu tana, zinaa amma dalaydu tana, ganaan dalagu arra booda aakhiraan boru jirti jettee dhiifteeti borumtaa deebitee dalayda. Rabbi siif araarama ati kijibduu siin ja'a. Wallaahi kijibaan sheyxaana sani. Wallaahi kijibaan sheyxaana sani. Wallaahi kijibaan sheyxaana sani. Abadan. Ati kijibaa miti. Ati dabaa miti. Ati dogongora nan jirtu sheyxaana sani ka dogongora si naquu barbaadaa jiru. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Wallaahi haga feete dilaayi. Haga feete badii dalage. Farshoo dhugaa oole. Zinaan laaqqataa oole. Gaafa Rabbi deebi'uu barbaadde hulaan Rabbii bana. Tana dhibbarraa dhibba jala sararii beekitan. Gaafa sheyxaanni dhufee ati bar ka sin beeynetti himi adeeroo, ka sin beeyne deemiitii himi. Arra tawbattee borutu deebita, arra tawbattee boru zinaa dalayda. Laa! Wanni inni barbaadu bakka tanaa beeki. Sheyxaanni tana sirraa barbaadaati. Akka ati hogga dilii dalayde, hogga ati hamtuu keessa seente, hogga ati muuziqaa dhaggeeffattee qalbiin tee si goggoguu shakkitee, khalas karaa Rabbiitirraa baate silattuuyi. Waan takka wani Rabbi irraa abdattu hin jiru siin ja'a. Wallaahi wanni inni barbaadu waan takka qofa. Akka ati Rabbi irraa baatee maccaawachaa isaa taatu sirraa barbaada. Akka ati intali ishee ni beeytani ashaangulliitii ashaangulliitii puppet ittiin faranjiin ashaangulliitii taatee fi akka barbaadee gartee harkaan dhukkee sirraa kaasu akkas barbaada jecha rooboota si godhachuu barbaada shayxaan. Akkam si godhee abdii Rabbi irraa si murachiisee walaakin ammoo Rabbiin maal ja'a? Shuuf mee aayatuma Rabbii kana dhaggeeffadhuuti Rabbitu gartee dhugaa dubbata moo nafsiyyaa tee ta si kijibaa jirtu tana ta shayxaanaa wajjin marihattee shira sirra dalagaa jirtu tana tanatti dhugatti jiraa mee adda baafadhu. Rabbiin maal je'e? Wallaahu yuriidu an yatuuba alaykum. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Yaa namticha dilaawaa jiru. Yaa namticha amma na dhaggeeffachaa muuziqaa if cina banatee jiru. Waan biraa siin hin je'u ani. Yaa namticha amma na dhaggeeffachaa haraama jiru ifiifuu. Yaa namticha amma na dhaggeeffachaa dalagaa haraam dalagaa jiru. Yaa namticha intala halaal siin tahinii waliin taa'ee na caqasaa jiru akka waan halaalitti. Waan biraa siin hin je'u ani. Rabbiin maal siin je'a? Wallaahu yuriidu an yatuuba alaykum. Ayata kana naaf fudhadhu. Wallaahu yuriidu an yatuuba alaykum. Rabbiin isiniif araaramuu barbaada. Isinummaan araarama gaafadhaa. Gama Rabbii keessanii koottaati Rabbitti booyaa. Yaa Rabbi naaf araarami je'a Rabbii keessan dhiifama gaafadhaa. Wallaahu yuriidu an yatuuba alaykum. Rabbiin isiniif araaramu barbaada. Rabbiin ja'an bara Rasuul Rabbi alayhi salaatu wasalaam hogganuu fi man cudrii ilmi namaa namaaf hin agare Rabbii namaaf arka jecha. Bakka silaa makhraja gartee ati hogga waan takka dalayde ilmi namaa si kafarsiisuudhaaf fiiga. Ilmi namaa si mujrimeessuudhaaf fiiga. Ilmi namaa si dileessuudhaaf fiiga. Ati dilii qabda, ati mujrima, ati badaa, ati akkas, ati akkas jechuudhaaf fiiga. La Rabbiin garuu akkasiifi miti. Wallaahu yuriidu an yatuuba alaykum. Rabbiin kan kee akka ati gama isaa deebitee tawbattu barbaada. Obboleessa kiyya. Haraam dalagaan na caqasaa jirtaa? Ee. Khalas ammaan tana dhiisiree. Amma ofirraa dhaabi. Gama Rabbii keetii deebi'i. Tawbadhu. Wallaahi Rabbi si qeebala. Kakadheetiin si himaan tanaan. Beeki shakkiin si himaan jiru an. Ayata Rabbiitiin si dura qabee si himaa jira. Wallaahu yuriidu an yatuuba alaykum. Rabbiin isiniif araaramuu barbaada.